هركفون يا كم جستوكا بجمدو تا دعوة تا كينيا كونو كوبيا داتي كوبيا دا كينيا راتين كيسوما ستيديو تا افيرا نيجرا كيسوما كينيا راس وجيسا ساينسي هواسا وبول ميسميتي تل كبرتي بغانا غاتين افتن بغانا غانا اكدا تولي كوبيا دا كينيا راتين غا ام ايجار سبيا راتي اي فاتوتين كانو ندوبانو ميجل كابو مرا ها كانو تي ايجار سبيا جيتشون هيكوم تساماين قالتو ملالي ايجار سبيا كانجر كوني افان اوروموتيني في افان انجلفاتن باي ولادة افان روم افان انجلفا كيسات نيشن بيلدينغ ستيت فورميشن ستيت بيلدينغ وان جرا مجر اكنا تفكاتو تي افان روم كيسات جار سبيا اني تمور مت قبل ني اكافنو جار سبيا هو جنو غباب متي اكاتا بي توكو او كان ستيت ان توكو دانغا متافي دانغا بي كما دنيا نتين بيكتو تيم بوچاتو توكو يساو تاو كامرامو اتش كيساتي وانت غدان كافمو غابو enyuma ma biyettin sunittin bekam to kanmo formi o kanmo boj unka bi sunittin bekam to tolchu jechu waligalatti kayon nation building o kanmo ijar sabiya national integration kanje da mafan girfata o kanmo qabiye wolo tolchu kanafi hi kan sa gaba wotti akare jenne brother bene wiki garagaruman ijar samotum ma fi ijar sabiya mo main ijar sabiya akamale wa mburati wan runde bi tokko jalka bumarra bi je jamte adunya tu be kamu okamo ma pi adunya rat mulachu identity she qabachu wan adem sa godamu adem sa wan sanatochu godamu nation building ka jennus ga state injirate boda motuma kami boca motuma formi motuma sana tolchu echoda formi motuma akumat betu bayeda akata qabiye biye sana tratunda halle fakenya fi parliamentary tanamu presidentiality tanamu monarchy tanamu anjeda tratunda echoda kanaf state building in more of motuma ijaru da balada hawasa ijaru akan rotsin jede fakenya fi yitaka sabdane tiata tumo sabaqente وكان مو فالا سبدني سوما بود بل انا ساينا سو ما جيتو اكته كان جرو كان اتي جال قبا كان تجار ربي كان مال رت تجار بو ربي كان رت تجار مال هنجرو كان ايغا سوني جارامي دانغان تولفمي بودا موتوما اجار تدو نوان تيفي موتوما جارو في بي السرنا بي اجارون والدور ساسي باي غرغر بي تي كي ست اجار سبي يا عالمي توري اجار سي عالمي كون كان سباف سبل الموت بي تي ولقط كيسومي سي توري لك توبيا كيساتي بروجكتني جاسب ياكوني يرو جلقبو وان توكر وان لما رت جلقب توكفا كان رسين جدي انيما او كانمو ايدنتيتي كان جنوسان توكو فوداتي كاي لما فا جيوغرافي دا بك انتي جاراميچو انيما هو جنو جاسب يكينيا كان ندرتي تيفچو بربادي افان توكو ادا توكو في امانتا توكو افاد افات جچو politically centrally kantae okanmo gidugala political kantae ture adanimo ada qente yakata godame turechuda kana akagargaru kan godame akatulit tifeyedama turan wan durat timsan sadan isan ndumtu qente biyikunmo biye sabdanet akumat bektu wotikate tikate afan sadetama ol sabaf sablami fi ummata sadetama ol tu biye kana kese jiratachu kanaf biyikun yot ijaram jalqabe ijaramtu warrakana yaadanno ke sagalchu tiye fanno ke sagalchu sonte akadinat bocame ke akadinatti wang warragari maqanu dame warrakana ballesun san ballesun warram yaadne kana numilkes jedanin ka fakenyaf enuma oromo mudlata oromo wan oromo fakkatu yero san capsun ballesuni kan garana kana nu cinsedani wa yaadanif tiye fanno ke sagalchu nafuti akadinatti asinan kan ilalani kayrechu kanafu ijar bi yakenya wan bi yakenya fakkatu infakkatu bi yakenya sabdanetida amanta daddatu kesejra wa ba'iran garagara lafti bi yakenya fa adam baballada akata lafatin mu adan afada kesejru garagara kanafu national integration in support of sablamoto kidujru sabumoto kesejru yu ba'i baballada kana kan kisa galje minti tokko isa kuni amma identity o kanmo enyu mana sin jede sanada waye sabawa so waye lafawa so nummo giddu galesa fi garren kabadu wa da akka biya ethiopia kanat kan ilalame ka yosan manje chuda
kan politika siyaasa keessatti baay'inaan hirmaatan kan dhaabbilee hawaasummaa gurguddaa baay'ee keessatti hirmaatan walumaa galatti dinagdee keessatti kan hirmaachaa turan warra giddugaleessaatii fi warra gaarreen kaabaarra jiran Northern Highlands and Central Ethiopia kan jedhaman kan jechuudha. Kanaaf asii gadi yoo deemtu, Oomoo yoo deemtu, asuma Baalee yoo deemtu ijaarsi biyya keenyaa yeroo sanaa san quban qabu jira kan lafuma dhiyoo kan eeyyu jechuudha. Kanaaf karaa identitii tolchuuttis karaa ji'oogiraafii biyya kanaa lafa biyya kanaa tolchuu irrattis hammataan turre, inkiluusivii hin turre jechuudha. Kanaaf ijaarsi biyya keenyaa akkinitti jalqabee hammataan turre, sabdaneessaan turre, inkiluusivii hin turre jechuudha. Akka malee ekskiluusivii. Ijaarsi yaalame kun mee rakkoo yeroo ammaa darbee darbee mul'atuuf sababa ta'uu danda'a laata? Gaafii tokko malee sababni wantumti Itoophiyaan waggaa dhibbaa darbe kana achi deemsee immoo waggaa 50 darbe kana amma immoo waggaa 30 gatiitti itti baasaa jirtu sanadha. Akkamitti sun ta'e sitti fakkaate akkasiin jedhee biyyi kun bifti ishee bifa sabdaneessa jennu kanadha. Sabdaneessa amantaa baay'ee jira, saba baay'ee jira, afaan baay'ee keessa jira. Garuu biyyi immoo akka itti ijaaramuu barbaadde qeenxeedha. Moodeelii sadii jira biyya ijaaruuf gaggabaabsee sii kaasuuf moodeelii keessumaa karaa amma sabdaneessummaa yookaan immoo ethnic diversity kan jennu kana yoo ilaallu sadiitu jira biyya addunyaa irratti kan beekame akka saayinsiitti. Tokko faallaa sabdaneessummaa antaayi ethnic diversity kan jennu faallaa ta'ee maqaa tokko lammaffaan qeenxee moonoo kan jennu jira moonoo moodeelii. Sadaffaan sabdaneessummaa yookiin immoo maltii etniik neeshin biildingi moodeel kan jedhamu jira. Biyyi keenya kan jalqaba qabattee kaate moonoo kan jedhu san akka duratti ittiin moonoo etniik daayiversitii poolisii kan jedhu san qabattee kaate jechuudha. Maaliif kana qabatanii ka'an isaanii dizaayinii mataa isaanii qabu warra yeroo sana godhan. Warri kun waan dhumanii tokko jalatti akka galan. Warri kun warri kanaan faallaa ta'an hundumti isaaniitu akka isaan achi keessa hin galle. Akka isaan keessa hin seenne ta'aa ture jechuudha. Kanaafi waggoota dheeraadhaaf warri state formation yookiin immoo nation building sana keessatti hammataman sun akka ilma manaa warri kun immoo akka ilma guddifataa kan jedhan tokko ta'an jechuudha. Walirraa fagaatanii ka'an. Qabsoon kan ka'e kana. Kanaaf maaliif qabsoon kan ka'eef tokkoffaa biyyi kun sabdaneetti akka taatu kan jedhu jalqabumarraa ka'e jechuudha. Lammaffaa haaluma qabeenyaa fakkeenyaaf haalli qabeenyaa jalqaba biyyi keenyatti jalqabe akkam lafti kan eenyu ture kan abbaa qabeenyaa ture. Lafa abbaa qabeenyaa lafa duwwaa miti. Qotee bulaanillee kanuma abbaa qabeenyaa kanuma abbaa lafaa ture jechuun ciisanyaa jedhama. Ciisanyaa fi abbaa lafaatti ture miti. Abbaan lafaa lafa siin qaba qotee bulaallee kam isaatti. Ati qotee bulaa yoo taate yeroo sana waan ati qabdu oomishtaa hin geessita. Duwwaa osoo hin ta'in. Eeyyama jara sanaatiin ala eeyyama isteettiin eeyyama abbaa lafaa hoogganaa keetii sanaa ala waa tokko gochuu hin dandeessu mucaa kee heerumsiisuu hin dandeessu fuusisuu hin dandeessu hamma sana ture jechuudha. Kanaaf inni kun jijjiiramuutu irra ture. Kanaaf maal ta'e qabsoon yeroo dheeraa godhame jechuudha. Qabsoon yeroo dheeraa godhameen bara 1966 maaltu ta'e haalli walitti dhufeenya oomishtummaa kun production relationship jedhama abbaa lafaarraa. Qotee bulaa kan jedhu kun lafti abbaa lafaa irraa fudhatame qotee bulaaf akka kenname hin beekne. In jijjiirame jechuudha. Kanaaf waraanni yeroo sana godhame fincilli adda addaa yeroo sana godhamaa ture inni tokko kana mirkaneessa jechuudha. Lafti maal ta'e kan abbaa lafaa ta'uu hafee kan abbaa lafaa isa sirrii kan qotee bulaa ta'e jechuudha. Lammaffaa irratti immoo gaafii sabdaneessummaatu dhufe amma 1991 booda egaa dargiin kufee booda immoo sun dura mirkanaa'eera. Waa'ee lafaa dhumeera amma kanatti aanee dhufu immoo waa'ee sabdaneessummaa kana biyyi kun sabdanetti ta'utu irra jira. Namni kun aadaa ofii afaan ofii guddifachuutu irra jira. Namni kamuu obbulchuutu irra jira. Obbulchuu self rule kan jennu kun obbulchuun kun waan baay'ee of keessaa qaba. Lafa kee bulchuu, uummata kee bulchuu, aadaa kee guddisuu, afaan kee dagaagsuu waan jedhu kan of keessaa qaba. Kanaafi kun sanaan dura faallaa ture. Kana gochuun hin danda'amu. Almost kana gochuun akka yakkaatti yaallamaa ture. Sana booda maal ta'aa ture jechuudha. Hamma tokko waggoota 30 darban kanammoo ofiin obbulchuun kun aadaa ofii guddifachuun afaan dagaagsuu kan jedhu kun dhufaa ture jechuudha. Kana keessatti maaltu uumameedha? Kana keessatti tokkoffaa warri akkasiin jedhe carraan kennamee fi biyya irratti ijaarame sun sirna irratti ijaarame sun akkasumatti turuu barbaadu. Warri kun immoo nuyi tuffatamnee jibbamnee dhiibamnee jiraachuu hin dandeenye.
والكتوم ما رنجرات شون رجر دو كان جرات شون رجر كان هيتو كان عندو تمالته ولا تبو إنس سياسة ولا تبو إنس دينا كدين نان كي وران ولا تبو إنس يادما جرات شون كن أما يادولي غرقطة لما أومي وغوتشان تمان درب كان توبيا كيسات توكو سينس دراني سون توبيا سبا سب بي سبا توكوتي بي أفان توكوتي بي مالي توكوتي هنجر سون سينس سونجر لكن سينس كن دينا يوم بيا كان عفو دينا مالف ينن سينسين إثيوبيان كابتة ديمو كابدو سينس سافدانيس سوما تكانجرو كوني يا دولي كلامان تجوا يا دولي إن كل لمان وران ولرت بناثراني يجوا وران ولرت بناثراني كورا سجل سجل تامي توكو بودي إني سافك إنتي وكان مويو يا دم نك إنتي سون مو أمارف إني كون مو مو أشجع قدر أشجع هنوم نعمس هنوم نه أما فكيني عفو مو كارا كرمان وقود صدمان دربان كان عفي وقود شمان شانان درباني كون مو لالون دندى وقودا صدمان دربان كيس أكاسينجرة سبدني سومان كون هما توكل يالله ميجر غرو هنوم هنوم نه ينسينجر فكيني عفو ما بارتين بيجا بولشاتري نانوليس أغلط توري بتيرو أداوي نانوليس أغلن كم بكبواني دفن موتوما كيس كم توران بارتلي أفردوا تو بيجا بولشاتر وركم كيسومال يجون هنوفو إند إنتاو يا دن كباني مالن كباني هندي فدي يعني بارتلي نرفن غرو تي بي إل إف opidio kawara nanno amara kan nanno kibba arfangu malgo himurtesu imbasu imbusu wani samurtesen fudani de mani hojit olchochu kanarra kanafe nanno len ofino fi murtefachu ndan ofni agamayu inni foya uza kan bra agasini tokomo pardin bi yebul charger namni lamafat nama somalet akatebet maljachu dakun duran namni somale parti kesatti hoggana isolana tau na afuti yadu ma hinun ndo dofe wan jada dage duwa de mulechu dofu dofu bacum baizo kuma gara garu man kawana ega kuma influencing gonechu so amma kuni sirraja inni sadafa senesin jijira majira senesin biikun biya senesi qente okamo senesi oftuluma amarefa bale lafan injir toximali amantan injir kaaba male laft injir anjer kun hafe lakki afan hundumtu afan orom etiopiati biikun akkasta utrajira sabdaneti ta utrajira anjer kun senes kun akkasta deema jalechu wana madurat dubbanisan bulchins media wana ndof kesa qabechu akata ada ketu gudistu sirne majru kun mo isa dubat deemise akke etiopian fakkat sabdaneti fakkesu deema jalechu so akame to litibu insa fedel ifaychu inni kun mo athamajra warana isa umage gisaira inni kun mo humna basajira mo achajira kanafu garful rat de majira giddu kanatti warani goda majira jechu kanaf hal bi kunetti ijaramte duranduwa sonte hanga amatu hanga ratu gatin ko faljisajira garummo galanni warra tiyade tikapsai fa tawuti wan baye jijirabe me ilal chief yadam nikun hagambiyetti gati ka faljisajira gati guddanu ka faljisa tokofa ilal yadamni lamayo walitru fe yadama laman tokko fudachisuf warana humnan maqabale sidan yotte demte gatina makafalchis topya kesa tikante kana la lama yadama duranturesan halabi kunitin tur ijaramte totesan tur sisuf warana tur kani sabdani summa kana fidu fi simmo mal tur etura murmitur sana kesatti thesis and anti thesis kan jadam tokko dufi inni jalqabasun thesis jadam afan ingilfi ado kan mo kan ture kan yadama ture yechu inni lama famu falla yadama ture mal yechu inna kamit gati kan falje sitti mufan amma oromon ethiopia kan jadam tokun dinake ti jade ka utra ture qabsaun oromo wogot shinta jata madura ethiopia kan jadam kun wanti sana walqabat hundu dinake ti garu mu falla sana biye kana kisa digati ka falata mu turay bar la biye jaru kana jalqabe humnan raaya tisata udan hoggan sata udan ma qabenya biye kana jaratu mu tur garu yad narration ino kan mo senes biye kana oromo fudan to antef hoggan ton oromo namoni siyasa oromo hayyo oromo wogota jata man romal jani kan biyumti kun yadamni kun dinake ti kan jaru kana ka kun mal gatin ko falcise namni oromo baen ethiopia akka biyo fitilal akka malitilal akka empireatilal biyo mo fi jare de sakka empireatilal devis ne amma biya kana
qabsoo sanaan dhufnee bulchuu sadarkaa bulchuu irra ga'eera Oromoon. Haa ta'uuti garuu biyyuma ofii bulchinu kana iyyuu ammayyuu akka waan biyya nama biraa bulchinutti kan laalu jira. Kun gatii ijaarsi biyya kanaa nu kafalchiisedha jechuudha. Amma duubatti deebinee biyya kana sitti ijaare biyyi kun keeti biyya kana fudhadhu biyya kanarraa hin qoollifatin jedhanii nama barsiisuun dirqama ta'e. Maal jennaan namni godaannisa qaba. Jiila qaba biyya kanarra. Mallattooleen biyya kana keessatti nuyi arginu naashinaal simboolis kan jedhaman warra nu cabsaniiti. Kan biraa siyaasa keessatti representation yookaan bakka bu'iinsa gahaa dhabu waggoota dheeraa bakka bu'iinsa gahaa hojiin jedhu fakkeenyaaf hooggantoonni 100 yoo jiraatan san keessaa 35 yookaan 40 Oromoo ta'utu irra jira. Kun ilaala gaba yeroo dhiyoo kanaa. Baay'ina saba qabu. Dirqama kun jechuun representationiin baay'ina nama qabduun qabeenya qabduun maaliif murtaa'a. Bakkuma hundattuu yoo sirni hojjete yoo sirni fankishinaal ta'e bakka hundattuu mul'achuu irra jira jechuudha. Kanaaf hin dhabne isa mana amantaa keessaa hin dhabne afaan keenya amma afaan Oromoo gatiin nu kafalchiisaa jechuun sirriitti nu waraanni dhiyoo kana godhame kanarraa jalqabee waraanonni amma deemaa jiran hundumti isaatu bu'aa. Akkaataa ijaarsi biyyaa sun itti dogongora ta'ee jalqabeen jechuudha. Amma waraanni kun yeroo akkamii keessatti dhumaan jedhuuf almoost dhumaa jira. Ani akka yaadutti amma boqonnaawwan isa dhumaa isa xixiqqaarra jira jedhee yaada. Maal jennaan sabdaneessummaan mana mootummaa keessa galee jira. Amma osoo masara mootummaa kiiloo 4 deemtee ilaalte gaalli hin jira, odaan hin jira, waan biyya kana fakkaatu gilleen Affaar jira, akkas jira. Simbooliin dhufaa jira jechuudha. Alaabaan magariisni keelloon diimaan akkuma jirutti ta'e achi keessatti immoo kan sabaaf sablammii bakka bu'u heera mootummaa keessatti kan sirriitti ibsame asxaan sun hin jira jechuudha. Warri amma sammorman asxaa san keessaa kutanii gaafa argiteerta hamma kana waraanni maal jennaan alaabaa xinnuma sitti dhufuun barbaadan garaagarummaan rakkoon isaanii. Taakkuu tokko sitti siquun barbaadan walakkaatti walitti dhufuun waan biraati taakkuu tokko sitti siquun barbaadan waan alaabaa kanarratti haasawu nuula alaabaan magariisa keelloo diimaadhaan miti alaabaan biyyaa inni kun sabaaf sablammii amantaa baay'ee hin mul'isu sabdaneessummaa hin mul'isu baay'ina biyya kana keessa amantaan garaagaraa yaadamni garaagaraa jiraachuu hin mul'isu kan kana mul'isu waa itti daballaa jedhan waan sarkilii asxaa san inni maal haa mul'isu jedhanii immoo heera mootummaa keessatti ka'an wanni tokko alaabaas haa ta'u waan hunduu waan jiruu miti hiika nu itti kennineedha kanaaf. Sabaaf sablammii amantaan baay'een biyya kana keessa jiraachuu asxaa kanatu mul'isaa jedhan kanarratti walii galle kun hin ta'u jedhanii alaabaa qabatanii yoo ba'an keessaa kutanii yoo argan deebisanii immoo alaabaa gosa siin jedhu jechuun hamma kanatti waraanni jiraa jechuudha. Walumaa galatti gatii guddaa nu kafalchiise namni akka misoomatti dinagdeetti hin galle teekinooloojiitti akka hin galle asuma siyaasa keessatti walfalmii siyaasaa walfalmii yaada. Mul'atan qabne yaada fageenya hin deemne irratti wal falmu keessa nu tursiise jechuudha. Iyyummaa keessa nu tursiise teekinooloojii takka hin cinne nu godhe waan hin godhin hin jiru. So dhumuutu irra jira. Biyyoo kun amma ijaarsi kun dhume akkuma biyyoota biroo, biyyoota Awurooppaa, biyyoota Ameerikaa kanarratti waliin lollu jechuudha. Ijaarsa biyyaa milkeessuu keessatti hojiileen Itoophiyaa keessatti eegalaman sadarkaa maalirra jiru jechuu danda'e? Akkuma duratti siin jedhedha. Biyyi kun waan isheen fakkaachuutu irra jira. Jalqabumarraa biyyi kun biyya sabdaneetti biyya amantaan adda addaa keessa jiru biyya yaadamni adda addaa keessa jiru biyya qabeenya adda addaa keessa jiru kan jedhu kana qabannee kaan kanaaf wanta amma hojjetamaa jiru tokkoffaa seenessii sirreessuu kan jedhu sana yoo isaan keessa miseensa sanii ta'uu waatte Itoophiyaa ta'uuf kwaalifaa hin gootu kan jedhu kana jira inni kun immoo kana cabsuuf kana wajjin wal mormuuf maal gochaa ture inni kun diina keetti uummanni sanaa wal qabatu hunduu diina keetti sun immoo hin diinomsa jechuudha waan hundaa sun hin tuffata. Hin tuffataa hin cabsaa hin balleessa kun immoo hin diinobsa diinobsee goobsa sirriitti kanaaf amma lachuu hin fayyadan lachuu maaliif gara furmaataatti miti kan deeman waluma rigaa jiraachuu waluma mormaa jiraachuudha amma kan dhufaa jiru sadaffaa haa fudhannuudha sadaffaan kun maalidha warri tokko duwwaadha jettanis dhiisaa hin fayyadan warri isa inni diina keenya isa dhaga'uun barbaannu waan sanii wal qabatu hundumaa arguun barbaannu balleessuu barbaannu jettanis dhiisaa gidduutti dhufne. Sabdaneessummaa goona sabdaneessummaa gaafa jennu hunduu kan keessa jiru jechuudha amaarri oromoon tigree sidaamaan walaayittaa hadiyaa kan baatan keessa kan hundi kan keessa jiru naareetivii sana biyyi kun biyya sabdaneettidha biyya amantaan garaagaraa keessa jiru kan jedhu kun hojjetamaa jira seenessi sun dhufaa jira seenessi sun akka dhufne garuu waraanni irratti banamaa jira tokko isa lammaffaa bulchiinsa akka duratti hin jedhu
ofina bulchun kun durati kaseera amasra debi kasuf yero adawai partile afurtu biya gutu bulchadar amma partile hundu alqitte rufani taani murtesani biya ofi bulchi debi ani gara bakka fitut nanulen gafa tamajru yechun sabon sablamon nanno mata kenya ofina bulchin yechajru iyo maajir erga amma iyenya kana nanno lella sadi iyo manijru kuba gabdasar kan yechun maljechu da wan salqamit namne ak bi samni sablamin akofina bulchu iyo debsemo bakab umma sirri akqabat bakab umma lakosa fi midi bakab umma sirri murtesu danda akqabat sadarka hugansa ad sadarka addat gubad amma gadit goda maajir kun amas itufu drajra koniserat ratojeta majir kambra media awal qabate afani wal qabate akad argitu baye fo yejra garigarin khanturanjiru fakin ham afan dafani afan federala afan baye gochun wanti de mamura garu anarkifate garu itojeta ma kajiru kubanqab naychu so kunikuni waan hala bi kunitin ijaramte sana dubat debise amma waan bi kun fakkachu qabtu bi fa bi kun qabatu qabtu qabsisof kanat de mo kanada ku waan salpas fakkachu donda gar waan salpamti akkata itti suuta jedani waan ummata godanisa ummata yaadam ummata burjajisu yero hunde yu ari ke sajiratisu suuta jedani kararra kasuchu yero gari lola duwa dan ngot tolani sin magota sagale gari kabatte so kunkun goda majira kanan wadutti waan baye to jeta majira etiopian sabdanetti kana mantana dadda ke sejiru kana fana dadda ke sejiru kan mo sabab sablam ni man hundu bulchin samatasa self rule et merkane fatu ta ajira de yadan qormatlen ijar sabiya kun mo me akamti fromade mu dondo yero hundu mayu yadole la mo yojratan yadole satau humna satau humna le tau danda humni lamho jiratan tokko mo ama tokko mo a jiratamiti humni mo ajru fi humni mo atame mo atama jiru wal bra jirate warana tujir amma ga qormanin ni guddan warana nurrat bana mochu okani mo warasa dane summa lelis kana rat bana mochu amma fakkenya fiiru madarbe amantara wal qabsisani warana kasu barbatu agenda le adda agenda talako ten finde godani mal goddu barbatu ijarama amma de majru kan ijarama senessa sabdane summa kan senessa ijarsa sabab sablammi fi ummata biyakana jidugalat godate de majru kan gufachi su barbatu ati rondayu akka warana kesa turtu akka je umsa kesa turtu akka ummanin tas gabbo akuma kan andra goda matru echu godajir qormanin tokofane ga ka kana echu dechu akka tas gabbo war santu war muamajru santu warana sirati ban du arrafu jechu inni lama famu warramu hari kesa tur duran biikun numite jirti godana santu gote jirti adake je tokko stejerti kabene kenya budjadi stejerti je chatore sunimo amma modebi biya kana tararamu nalaksa yechun ulfata qurman lama fani sakat isan modebi san yamma sirida kanandura kamte tae amma difaman jalalan kanje dan kana barsisa de mun ulfata of course science and bifa dadati wan kana sirisu nin danda kenya han ngilfaten transitional justice wan jeda mujir wan kanandura tae akata ti sirri famni goda fakenya sabahatu qama siyasatu wantite jarmai kanandro tur akata sabato kotti mi trewote akatti foyo akatti difama gafat sana sirresun barbais akatti sirra kanafa menni qormata tokota ayi qorom yechu warasana amansisu debsemu qabeen tokko kan rakko wede qabeenni jalqabni alit bi kun dure jaramte qabeenni ras qabeenni ratti rakko uma warri ro sana carraqu ulana arga ta qabeenya guddaqa magalole romiya ke sedemiyo abban qabeenya abban lafa left magala e new tarke jirawette bias zechu data risa si refachis qabeenya sana arke jirawante amma magalole adda ke sitti wolitu buin sidu jiru kun salpast ismafi kanumafi malennano magala kana nutu jare sinje kunnin hundum tu bakato kotti qormatle garu irra dabamu nandanda ba akamitra dabamu nandanda
تكوفا وريك يا دمك انت كان ديغر كون اوفيساني اما بيچودا مسات ماينوريتي ورا دار مال جنان اكن دوت سيتم سبا سبلمي في امه سديت تمجربيه كان كيسا كان كيسا وايك انت ما كان ديغر ميك انا كان بيكوت توكو كيلا وكسدي كانهو ترباتامي وي ورسب دني سوما كان ديغرو اتش كان قران ني توكو قرا غدان اسان رت توجچو ورا كان رت ورا كان وجي ولولا جراچو متي وريكون وفي مساني مرقساني فاكسان مرمتن ديقارو جابيسو غرقارو تاران تقوي ساكن اما فا اما ورساب داني سمات اما نوتو انغور رجر ورومو دابلا تيجو ورومو نمتال دود افا داني سا همتالا ساب داني سيجو كانافو ورر انغور هارك جرو ورر مرتيسو داندو ورر مرتيقو قدار رجران ورساب داني سمات كانت امنان ورر مو اسا اوري دي كالتي كااني دي من يجو سادفا كالتين أما كامي كالتين قرب مطمة تين كامي قرب مطمة بيا بولتون قرب مطمة روميا بولتوس باي كالتين إفادة روميا أكا نانو تجارو إتوبيا مو وطبو غانفا أفريكا تاسقا بيسو هنركون كوني ملتا باي إفادة كاناف إن إيني ما يتشو مالك كوجو تشوف أكا ديمن سو كوني كون قرماتلي أما دولتك هازني سانا دوبت دي بيسوف غفاتشي سوفي ملكائنا مو بروجكتي امجل قبامي كانا غلمانغو نغرغارو دنياد باي كلا سوما اجار سبيا كي ستمو اينو رمالتو ايغام اجار سبيا امجل قبامي كان موديلي امجل قبامي كان موديلي سابداني سوما سينسي سابداني سوما اجار سابداني سوما كان امركاني سوف قاملي اددارا قاملي قو دفلتوت هون دراو اوجي غرغداتو ايغام جل دنيادان توكفا موتوما موتومان اكو مجل قبي sanadota bulchinsa sanadota sagantawo ni sa kesetti kana seret merkane su merpaisa asale motuma dadda keset serka daddat media keset seret wan kana drirsun la faqabsisun barbaatsa ofino bulchu akka merkane su akka shakalu sablamin fi umman biya kana akka akuma jalqa kana takka tufu motuman seret ye fannot kenne ratojechu barbaatsa lama fa media median senesi drun trekan senesi falla biyakana wan bi kun fakkan lallaba barsisa toresani dubat debise amma biyakana akashin fakkat wan ijar dadda ichun namaka carrira afan fayedamura uffatarra kana sirata ojochun barbaisa kanafu median fi jarmalen motumas kamotumantanes kana barut baruto san rajer okan mo waye kana tiye fanno sani ke galchani yo namas kacharan yo qabenyas dirisan yo war munda ke setu sabdane sumang ondrinu rajer lama fa sadafan hayota hayoni yaada kana sirta balbalon suqa barre suqa amansi suqa media rati bani dubachu barbaatsa amanu barbaatsa adur hayota brat amanu yo nsin jedu yaadamni kun ijas bi yakun yo la fan qaban يو ان سيرون وانا ما مادي ما تريكون بلا انفيد يو نوبني فورماتا تريون ننديسو كانا هو باچون برباش ساداتو بيكم مال فكاتو كبت فورمين بيي كانا اون كان بيي كانا مال فكاتو كبانجرو كانا لا فكااني سرت بفاد داداتين بريفو ما ناتاو ميديا راتو بادي دوباچو اتاو ولتجي دادا قبيسو اتاو سرت وان كان راتو جوچون برباش سال كانا في هيوني غرغارو ترجر كيسو مامو وروتو وان كان فيداني هوغان سكيس جرا كان ابو ده بيكون كان تاوق قبل جلاني غرفو الرادف ور وران رتبنا مجلامي هوغان سمو دو ماكيس اسان غرغارو مربايسا غرغارو يا دام ان غرغارو يا دام كسري تاوسا تيوري دا ولقفسيسو كان بيو تبروتي ولقفسيسني اكاتا كتني ولت بوي سبيه كان كيس جرو فروني دنداو سرت بلبلومسون رباچسا ديا دمرت ومن بلان اجندالي وري فين تليي وري يا دمني دران توريسون اكتفوفو بربادا غارو انك تفوفو بربادا نجاني وسوند باتين سبب ادادا اوماني جي قومسو امتا كيزت لابسن جيب امترات لابسن مقبلسي امترات لابسن هوغن سرات لابسن هوبچو ترجر اوير تاو ترجر كوني كان غودا ماجرو فكيني فما اجندا نمنتا اجندا منتا كنتان اجندا سياساكته واي امنتا كمنا منتا سادغيس واي سيرا غارو موتو مارا اغو سرجر اسانغرو سيراس امنتاس اچمارا گين حنجرنجر اما اومنا كسدو غورو رنجروچو برجاجا اون رنجر كناف اومن بلا اجندالي ددديمن هندوما اجندالي ددديمن هندومتو گال ميساني مالكته هوبچو ارگم هوگنسا ارگم هايوتا
hayo tahun sijar aboti gada jasolebiya hadisik kan hundu mal agaun wal gurfacun barbaca ada wali galat timu humno ni siasa garagaruma sang gedujuru humnan kawiran dua sontain kotrufedan ilafilamedan gadis jalat fitaca kan wajin ratu jucu danda wajin ratu jucu kan mora tu jero cucu dende ini garagaruma wali wali kabajani biya kana biya karomte biya misomte biya gara of dende se biya waranan himbe kamne wacu kesati umno ni siasa dadas gaya mata isani baca tu rajra oke sains hawasa bo lemi sime asit targam tani ya ada berlada waktu tak kenyang berangge sanif mak ada waktu tak kenyang tim gudan singgal teh fata ulfata kabajam tota dawo tota kenya kopya da kenya raf kopya fannegas marati tumurera kopya sutin kan sim brange la ligrmati ogesota studio marafana totin jechuda kopya brati na gaurit debinuti yero gari